Badama kooti yahoo naaf gameera waa'uun dhukkubni jaalala kee anutuma sitti ma jedhu kan ormaa taate maal godhu har'aa boreetu kana fidee garaan kommoo si malee kunoo har'as amma si didee anutuma sitti ma jedhu kan ormaa taate maal godhu har'aa boreetu kana fidee garaan kommoo si malee kunoo har'as amma si didee kunoo har'as annan jira angappiidhaani quba nyaachaa takkaasi dhabee maalan fida kanan jiraadha utuu jecha maaloo na qarqaariika maaloo na qarqaariika. Akkam jirtu waan weellisaa Haacaaluu Hundeessaan jedhama. Jidduu kana albama koo lammaffaa mata duree waa'ee keenya jedhu uummataaf qaqqabsiisuu yaaleera. Ammas qilleensarra oolcheera jechuudha. Hojii koo haaraa kana kan isin argachuu dandeessanii Google Play fi iTunes irratti akkasumas iddoo garaagaraatti CD koo isa lammaffaa kana in argattu. Original isaa bituudhaan artii Oromoos anas akka jajjabeessitan abdii guddaan qaba. Si jajuun koo si malee jechuun koo waanan si jaalluu fi waanan si baree fi waan kiyya taatee fi yooman beekee na yoomana keeke ati biyyaa baatee kana lagaa taate na qobummaa nyaate. Si jajuun koo si malee jechuun koo waanan si jaalluu fi waanan si baree fi waan kiyya taatee fi yooman beekee na yoomana keeke ati biyyaa baatee kana lagaa taate na qobummaa nyaate. Ati biyyaa baatee kana lagaa taate na qobummaa nyaate. Siif toluun koo maaliif badii taate abdii koo gootee daakuu bishaan nyaate. Natti himee akkamitti ilaalte natti hin tolle erga biyyaa baatee. Maal badiin koo maalumaaf na miite aduun si baatee natti guyyaan dhiite maal badii.